Ani Qellam Wallaggaa maqaan koo Taayee Walati kanan jedhamu. Magaalaan Muggii kun anaaf bakka onaaf duwwaadha. Warra Awurooppaas warra Israa'elis tattaphachiisaa jiru. Humna waan naa kenniteef galanni Waaqa maccaafata. Maqaa Kiristoosiin hafuurri hamaan magaalaa Muggii kana nu naanna'u. Humna du'aa ka'uutiin rukutama jiru. Maqaa Kiristoos Yesuusiin. Ameen. Haleluuyaa. Dubbiin ayyaana of keessaa qabu, nama dhaga'uuf ayyaana kan dabalu, dubbii isin qulleessu, dubbii isin ijaaru, dubbii isin fayyisu, dubbii isin jabeessu. Dubbiin akkasii dubbii ayyaana yookaan soogidda of keessaa qabudha. Dubbiin ayyaana hin qabne nama miidha yookaan nama cabsa. Yeroo baay'ee namoonni dubbii isaan namarratti dubbatan haamilee nama buusa, abdii namaa cabsa, haamilee namaa cabsa. Nu Kiristiyaanonni garuu warra haamilee namaa cabsu miti, warra haamilee namaa kaasudha nuyi. Maaliif? Soogidda biyya lafaati nuyi. Ani dubbii waa'ee baasu dubbadhee warra dadhaban akkan jabeessuuf Waaqayyo afaan koo yookaan arraba koo dubbii ba'eessa maal godheera? Barsiiseera. Dubbannaa maatiirraa dhaalte, hiriyaarraa dhaalte, ollaarraa dhaalte, dubbannaan barbaachifne waan arraba keetti qabatee jiru sana delete godheera arraba keerraa dhiiga holichaatiin. Siini. Sila waan sitti madeeni. Barana sila waan baay'ee dhageenya. Namma asirra dafquu baay'ee soorumaa jedhan. Namni eessarra dafqu? Asirra funyaan irra jechuudha. Yoo xiqqoo dafqite xiqqoo sooromte. Yoo baay'ee dafqite immoo baay'ee sooromta jedhan. Sila barana waa hin dhageenye hin qabnu. Maal? Maali kun? Mataan na bade. Maali kun? Maaliif beekaa funyaan na dafqisiisa akka bokkaatti narraa roobaa jedhan silaa. Akka namni jedhu miti hoogganaan keenya wangeela. Hoogganaan keenya wangeela. Akka hojii qabna kan nu baasu bara beela. Kan nu baasu bara beela. Akka namni jedhu miti hoogganaan keenya wangeela. Hoogganaan keenya wangeela. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Yaamallee galuu qabna kan nu baasu bara beela. Kan nu baasu bara beela. Isa namni jedhu miti hoogganaan keenya wangeela. Hoogganaan keenya wangeela. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Maal yaabbatee alaabaan keenya ayyuu ayyuu jedhu wangeela keenya. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu, fayyaa keessanii? Har'a yeroo gabaabduu, waan gabaabduun amma yeroo kanatti waan gabaabduu tokkoon isinitti hima. Biyya keenya keessatti lolli amantii baay'ee ka'ee hammaachaa jira. Keessumaa warra Gooftaa Yesuus Kiristoos ta'amanan, warra fayyisaa lubbuu isaanii godhanii fudhatan hundumaa irratti amma lolli banameera. Lolli baname kun wangeelaaf karaa bal'inaati. Yoomillee lafa lolli jirutti wangeelli humna guddaadhaan hojjeta. Gara boodaan deebi'u. Garuu wanti nuyi gochuu qabnu, warri karaa irra dhaabbannee lallabnu, warri wangeela karaa irratti baanee lallabnu, aspaaltii irratti baanee lallabnu, mata duree namni isinii kennurraa baay'ee fagaadhaa. Waa'ee Maariyaam waan mormanii waa'ee Maariyaam qofa lallabnu. Waa'ee fannoo qofa waan kaasanii waa'ee fannoo qofa lallabnu. Yoomiyyuu milikkiti itti wangeelli tokko biyya keessatti guddatu, Gooftaa Yesuus Kiristoos wangeelli isaa kun biyya lafaarra gahu, fayyisuun Gooftaa Yesuus Kiristoos biyya lafaarratti bal'atu keessaa milikkiti inni tokko lola. Lolli kamiyyuu yoo ka'e abidda wangeelaa bishaan ni dhaamsu tokkollee argamee hin jiru. Humnaan ka'ee guddachaa jira, deemaa jira. Kanaaf iyyuu wanti nuyi gochuu qabnu, Maariyaam Gooftaa Yesuus Waaqayyo Abbaa wajjin walitti nu araarsiti warra jedhan isa qofa dhageesse, waa'ee Maariyaam qofa lallabinaa. Mata duree namni isinii kennurraa of eeggadhaa. Waa'ee fannoo qofa warra isinii kennu, waa'ee fannoo waan faallaa dubbatanii waa'ee fannoo qofa lallabinaa. Gooftummaan Iyyasuus Kiristoos karaa ittiin wangeelli kun bal'achuu danda'u irratti hojjechuu qabna. Baay'ee immoo of eeggachuu qabna. Ergaan isinii dabarsu kana dhaggeeffadhaa. Gidduu kana karaa irratti gaafan ba'ee ilaalu. Namoonni wangeela lallaban warri kaan immoo bira dhaabataniitu dullaa qabatanii eegu. Kun tokko. Kan biraa warri faallaa isaanii ta'es immoo dullaa qabatanii eegu. Xiiqiidhaan akkaataa ittiin lallabnu namatti gufuu akka hin taane. Fakkeenyaaf Ortodoksiin waa'ee Maariyaam kaanaan of hin beeku. Yeroo hundumaa waa'ee Maariyaam qofa hin dubbatina. Gooftummaa Yesuus Kiristoos dubbadhaa. Isa waa'ee wanta isaan hin barbaanne qofa keessa galtanii hin dubbatina. Nama xiiqii keessa hin galchina. Karaa ittiin hubachiisuu dandeenyuun hubachiisna. Isaan lola labsaa jiru, nus lola akka hin labsine. Isaan aariitti nama oofaa jiru, isinis aariitti nama hin oofina. Garuu waa tokkoon isinitti hima. Jilbi hundumtuu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiif jilgeenfachuudhaaf jira. Gara boodaa ari'atamni kamni, du'i kam gara boodaa warra waamaman gooftummaa Iyyasuus Kiristoos warra galeef gara boodaa deebisuu hin danda'u. Keenya gara duraati. Gooftummaa Iyyasuus Kiristoos hin dubbanne. Inni bara baraan gooftaadha. Inni fayyisaa nama hundumaati. Eebbifamaa. Hin bannu, hin bannu, hin bannu, nuti hin bannu, hin bannu, hin bannu, kakuu dhaqanu malee Yohaannu. Hin bannu, hin bannu, hin bannu, nuti hin bannu, hin bannu, hin bannu, kakuu dhaqanu malee Yohaannu. Kakuu dhaqanu malee Yohaannu. Kakuu dhaqanu malee Yohaannu. Kakuu dhaqanu malee Yohaannu. Kakuu dhaqanu malee hin baddu. Dhaqisa koo hin bannu jedha. Maal dhaqatu maal? Kakuu dhaqabu malee. Waaqi waa hadhaa'e mi'eessita. Du'a nu baatee nurraa oolchita. Oboloon teennallee toluma raafamte. Waaqa dhuftee kan nu baafatte. Oboloon teennallee toluma raafamte. Waaqa dhuftee kan nu baafatte. Hin bannu, hin bannu, hin bannu, nuti hin bannu. Hin bannu, hin bannu. Kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Nuti kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Yesuun galte waaqolis. Yesuun galee taa'e taqqisee kun. Ani waaqonfannu waaqa abbaa uduudha. Duwwaa kennallee sittuu nu guuta. Kanneerraa jennee badhaan rakkannu. Waaqa jabaa haga waaqonfannu. Kanneerraa jennee badhaan rakkannu. Waaqa jabaa haga waaqonfannu. Hin bannu, hin bannu. Hin bannu, nuti hin bannu. Hin bannu, hin bannu. Kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Nuti kakuu dhaqannu malee Yohaannu. Raafamaan waraanni hamaa ta'ullee nuti nagayaan bullee ho'itee haga feete gubbullee xiyyitii fa'aan nu sossobbullee ho'itee haga feete gubbullee rasaasa fa'aan nu sossobbullee hin bannu hin bannu hin bannu nuti hin bannu hin bannu hin bannu kakuu dhaqannu malee yuhannu kakuu dhaqannu malee yuhannu kakuu dhaqannu malee yuhannu. Warri ergaa kana keessaa qabdu ameen jedhume, warri ergaa kakuu qabdu garuu inni sun badda jedha, asun baddu sun jedha, waan hundi kaasamanii. Akka karoora diinaatti silaa hin bannaa, waaqa jabaas waaqeffannaa, duubaan firi'oon irimuun kaate takkaanuu dhihanni abbaa yaayyaate, duubaan firi'oon irimuun kaate takkaanuu dhihanni abbaa yaayyaate. Hin bannu hin bannu hin bannu nuti hin bannu hin bannu hin bannu kakuu dhaqannu malee yuhannu kakuu dhaqannu malee yuhannu nuti kakuu dhaqannu malee yuhannu. Dara maduga.